Sigalee? Idan duuba yaa akhi qananii rabbii kan tuffanne. Laa tahtaqir ni'mata Allaahi alaykum bimaanaa laa tahtaqiru jechuudha. Akkan tuffanne qananii rabbii subhaana wa ta'ala nurratti tola oole fayyaa nuu kennee qabeenya qabnu waaqi'unaa duuba gartee alaksu bil'aksi. فإن الصراع على الدنيا والتكالب عليها من أعظم ما يكون. Duniyaa tanarratti gartee gaggombifamnee isii jala za'aa 24 isuma jala fiiguu malee kan dalaganne laaladhu. Ummanni ni dalagataa, dalagaa isaa akka dhiiraa dalagaa, gizee azaane gara masgiidaa deema. Maa kana godhuu dadhabne? Maa kana godhuu dadhabne sanuti sigalee? Maa kana godhuu dadhabne? Kana maa dalaguu dadhabne? Dalagaa akka harree dalagi, akka dhiiraatti, akka waan gartee waa takka siin hafinitti dalagadhu. Wayita azaan immoo achuma dhaabii gara masgiidaa deemu. Rijaal akkasii fedha rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa bay'u an dhikrillah. Dhiira gartee bitii gurgurtiin zikrii salaatarraa isaan hin eewwasne, dhiira san fedha rabbiin. Egaa idan duuba gartee warri gartee waan kana duniyaa hizaabarra jaalatu, duniyaa tana arraba baasee jala fiigu, duniyaa tana akka gartee halawaatti mi'eeyfatee jala fiigu, daa'iman bi'ayni alhasad, ija waanyootiin, ija jibbaatiin si ilaalaa jechuudha. Tanaaf Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, walidaalika yaquulu nabi sallallahu alaihi wasallam, dabba ilaykum daa'ul umam jedhe. Subhaanallah. Sigalee dabba ilaykum daa'ul umam wayta gartee dabba ni faca'e, ilaykum gama keeysan, daa'ul umam, dhukkubni ummata isin duraa isin keessa faca'ee jira. Umamu qablakum jechu dabba ilaykum, yaani intashara ilaykum, isin keessa faca'ee jira akka vaayirasaatti. Maal daa'ul umam? Dhukkubni ummata isin duraa, umamu qablakum jechu, daa'ul umami qablakum, dhukkubni ummata isin duraa isin keessa faca'ee akka vaayirasaatti. San maal? Alhasadu, waanyoo, walbagdaa'u, waljibbuu, jibbaa. Hiya alhaaliqatu, haadduudha isiin tun, haadduu, haadduu. Laa aquulu, an hin jau, tahliqu sha'ara, rifeensa haaddi hin jau. Kana jaaban rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Aboo, waanyoo fi jibbaan haadduudha. Akka waan nu keessa jiruuti, akka waan hawaasa keenya keessa guutee garte vaayirasa hawaasa keenya keessa jiru. Hisdii, jibbaa, hisdii fi jibbaa. Obboleessi obboleessa hin jaalatu. Mana tokko keessatti obboleessi gartee mana obboleessaa kaartaa lamaa sadii irra gubbaarra baasee gurgurata. Kunoo deem deem gaafadhu, biyyatti haala isaa waliin jira laal. Ati gartee kutaadhaan waliin baasinaa, shanyiin adda waliin warree godhinaa, maaree nuti tokko jettaami. Obboleeyyanuu wal ta'utti hin jiran. Obboleeyyan garaa tokkoo ba'e wal ta'utti hin jiru. Muushati gartee nuti gosa takka, nuti shanyii leencaati, nuti shanyii arjaati, nuti shanyii jinniiti jettee ati gartee asii lallabaa ooltu hidda baaftee kijiba. Kijiba eenyul kadib. Nuti tokko, nuti maarreedha, tokko taanee maarree mintiilishoo maarree goonaa. Abeetu ishat. Kijiba gartee daangaa hin qabne. Kijiba irraa maayyiiti. Abadan hin jiru san. Obboleeyyanuu gartee laaladhu, laysa lahum iimaanun, iimaanan qaban. Obboleeyyan wal hin fedhan. Obboleeyyan wal saaman, dachiirra wal saaman, manarra wal saaman, manarra wal jibban. Sigalee dabba ilaykum daa'ul umami qablakum. Alhasadu wal bagdaa'u, waanyoo, hizdii fi jibbaa. Hiya alhaaliqatu, haadduudha boo isiin tun. Laa aquulu tahliqu sha'ra, hin ja'u gartee rifeensa haaddi hin ja'u, walaakin tahliqu diin, diin gartee haaddee fixxe. Laa shakka fi daalika, diin haaddee ta fixxe tana waanyoo jibbaa ta nuti fe'annee deemnu boorsaa keessatti. Ta nuti fe'annee deemnuun gartee qeensaa fi matatti. Sigalee? Sigalu jira? وهكذا أكبر مصيبة، أكبر بلاء waan nuti keessa jiru laalati. Deemee yoo gartee biyya takka dhaqe, sigalee, nam tokkolleenu ati maarreef bikka bu'i, ati maarreerraa bikka bu'i namni jiruun hin jiru. Gabbahee جهلاء الناس ماذا يفعلون, waan isaan dalagalaa dalagaa jaahilaa. Namni biyya biraa biyya deemetti biyyummaadhaan, sigalee, ilma biyyaa jechuun wal gargaara. Ilma biyyaa jechuun wal cinaa dhaabbata. Ilma biyyaa jechuun. Eessa booda isaa dhufte? Itoophiyaa. Maqaa Itoophiyaatiin. Sigalee jira. Maqaa biyyaatiin namni wal gargaara. Namni wal cinaa dhaabbata. Ilma biyyaati jee, intala biyyaati jee. ولكن immoo جهلاء الناس, qoomiin teenya, qoomiin humaan beeyne, sigalee, ati Hararge, ati Arsi, ati Jim, ati Maarre, sigalee, ati Wallo, ati Maarre, tara takka Walloo fi Arsi, tara takka Arsii fi Hararge, tara takka gartee Jimmaa fi Arsi. فما لهؤلاء القوم, maali ummanni kun? Laaladhu, namni wallaalaan يفعل ما يشاء. Qowmii tana isaan dhiisuunis mataa nama nyaatti. Egaa maaluma ummanni kanaa? Ummata baadiyyaa keessaa akkana wal godhu, sanuu baadiyyaa qilee dhaqanii achitti wal barbaadanii kana wal godhu. Sigala jira? الحسد والبغضاء tanagaa ويتهلك الشعر. Laaladhu, warri san warra iimaana gartee salaataa hau salaatanii bahan, biyyaa akkuma biyyaa bahanii jiran, لا يعرفون ربا ولا رسولا. Ummata shahaadaa biraa dhiisee shahaadaa biraa wal qabsiisu. ماذا ماذا تقول? Maal jettaan? Sigalee, akkana keessa jira. Tanagaa دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء. رسول الله صلى الله عليه وسلم هي الحالقة حاد. لا أقول تهلك الشعر ولكن تهلك الدين. دينها ديفيد. والذي نفسي بيدي, والله ربي قرتي لبون تيار كيسا جرتون كخده, لا تدخلون الجنة, جنة سنتن, حتى تؤمنوا, أنقا أمنتنت, أنقا ربي تكشت أمنتنت. لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا, إن سنتن جنة أنقا أمنتني, ولا تؤمنوا حتى تحابوا, أنقا والجالتنت. أي سجن وري والجالت؟ هل أهل السياسة والجالتني? Warri siyaasaa gartee jaahilaa tana oof, warri siyaasaa makluuqaa oof wal jaalatanii? Sababaa siyaasaatiin gartee nama muuminaa tokko hin jibbanii? Sababaa siyaasaatiin nama muslimaa ajjeesuuf gartee hin deemanii? Sababaa siyaasaa makluuqaa fokkottuu tanaaf, sigalee, kaafira gartee saba keenyaatu kaafira muslima gartee kaafira saba keenyaatu muslima saba biraarra caala hin ja'anii gabbaanii? أليس tuni gartee mafakkiriimi tanaami? Tanaaf تهلك الدين wanni ja'uuf tana. Kun rasuulli صلوات ربي السلام عليه تهلك الدين singaltooti. فتفكر. Sigalee, kaafira saba kiyyaatitu, sigalee, muslima saba biraarra gartee naa caala. أعوذ بالله. إذن تهلك الدين wayta akkana kun bugdii fi gartee jibbaa fi waan nyoon jechuu. Haasida, qoomii haasida. Sigalee, siyaasaan waa hedduun guutamti, histiidhaan ni guutamti, jibbaan ni guutamti. Sigalee, وهكذا siyaasaan biyya biraa immoo siyaasaa guutuu biyyaati. Siyaasaa sabaa, siyaasaa shanyii tana yoon dhiifne, qoomiin tun guutuu badiinsi keeysan gartee fagoon jiru beek. Jaalattanii jibbitanii lafa gartee Itoophiyaa tana keessa wanni gartee saba kana, maarree kana, minxiqishoo kanaa tun dhabamtee, rabbi dhabamsiisee, galee, biyyummaa takkitti yoon ta'in Keeniyaa tana fudhadhu. Hin jiru wanni kanaa. Yoo takkittii waan san kaasan khalaas batakka. Yeroo takka takka. Malee akka biyyummaatti siyaasaa akka biyyaatti oofan, siyaasaan gandaan jirtu, siyaasaan sabaan jirtu, siyaasaan shanyiin jirtu. Sigalu jira? Hin jirtu. Biitti waan tana keessatti oofan biyyuma Itoophiyaa jaantan. Biyyuma Itoophiyaa jaantan. Idan tuni gartee ilaa qiyaami saa'a yoo Rabbi gartee hin dhabamsiisin, isaan keessaa yoo waan tana fuudhee gartee Rabbi hin dhabamsiisin, ilaa qiyaami saa'a akkanuma deemu deemti. Nama hedduu mashguulatti ta'e, nama hedduu salaatatti dhabe, nama hedduu ibaadaatti dhabe, nama hedduu barnootatti dhabe, quraanatti dhabe. Dargaggeessa hedduutti dhabne. Sigala biyya hedduu warra gartee ummata gartee muslimaa nama nagayaa nama salaatu qaqqale tabiiti isaanii zeeroo taatee jira. Sigala Rabbiin gartee miskiinummaatti buusee jechuudha. Wahakkadaa wahakkadaa waan tana gaxxiinxiili qacoollotti. Wanni siyaasaa gartee mee addunyaa cufa gartee jala deemaa laala. Jala deemaa laala. Wanni siyaasaa Ruwaandaa wanni gartee halaake maali tana. Ara Ruwaandaan sadarkaa isiin keessa jirtu laalati. Waa takka nagaya peace BTC bareedina nagaya wanni cufti jechuudha. Waa takka siyaasaa sabaatii fi siyaasaa shanyiitii fi siyaasaa baale balaaqalaa xaraganii kuchiisanii jechuudha. Tanaaf shari'aan islaamaa duratti irraa si diddi. Shari'aan islaamaa da'uuhaa fa'innaa mumtinna ajooytuutu ni dhiisa. Shari'aan rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi wanni dura inni irra dalagee kutaa gartee si galee ansaara ansaarri beekan kutaa takka muhaajirri kutaa takka Makkaa fi Madiinaa gaafa isaan gartee yaa gurbaan muhaajiraa gartee ka ansaaraa kabale yaa alal ansaar kaanis yaa warra muhaajiraa akka amma nuti itti jirru kan gizee kaan kafala kabalamee gartee wanni godhu yaa Harargee naddaf, yaa Arsii naddaf, yaa ilmaan Arsii naddafa, yaa ilmaan Jimmaa naddafa, yaa ilmaan Maarree naddifa naddafa. وهذا لا لدو ودو رسول جلو صلوات ربي السلام عليه دعوة أو بدعوة الجاهلية وأنا بين أظهركم. أبو إسن دعوة جاهلية تنا أوفتني ودو أنا إسن كيس جرومو tanaafi gartee yeroo hedduu wanni kana siin jennuuf achi dhaamsee achi dhaamsee jarri tokkuma kalaas baqa kuni kutaa akkanaa kuni akkanaa kuni shanyii kana maal hin jiru innamal mu'minuuna ikhwaa jette shari'aan islaamaa sigalee. Tanaaf gartee warri biyyaatis united jedhanii nagarre United States wayita jedhan gartee Ameerikaa tana united biyya hedduu nama gartee qoomii biyya hedduu dhufte tanamuu gartee biyya waliin qabu walqixa waliin qabu. Akkana maarreen teenya dachii maarree teenya mintikishoon teenya yaakii teenya teenya dachii nama gartee itti ibaadaa godhu nama gartee nagayaan itti jiraatu tasaati. Tasaati dachiin tarabbiiti eenyutti ta'e godhe dachii dachiin tarabbiiti si uume si uume dachii tan kadhaab siitu uume. Inna al-arda lillaahi yuurisuhaa jee Rabbiin subhaana wa ta'ala. Inna al-arda lillaah yuurisuhaa man yashaa. Rab dachiin ta Rabbiiti abbaa fedhe dhaalchisa. Dachiin tee yoo taate mootummaan gibira sirraa fuudhu jirti maan dindere diduu dandeessa? Dachiinuu mootummaanuu dachiin tiyya eeguu jirti. Si galee mootummaa irraa liiziidhaan bitatta. Maa kijibda? Dachiin tiyya jettee dachii tam qabdaati? Usii ibaadaa godhi kaddaab. Usii Rabbii keetiif salaati. Usii dachii tanarra keyrii dalagi, sharrii dhiisi. Shirkii dhiisi. Si galee inna al-arda lillaahi yuurisuhaa man yashaa. Dachiin ta Rabbiiti. Abbaa fedhe dhaalchisa Rabbiin subhaana wa ta'ala. Kaddaaba akka keetii kana hin dhaalchisu, akka keetii kanatti hin kennu Rabbiin hin kennu. Alladhiina in makkannaahum fil ardi aqaamu salaata wa atawu zakaata jee Rabbiin. Alladhiina in makkannaahum fil ardi warra yoo lafa tana mijjeessineef lafa isaan hin taa'in dhufanii lafa tana keessatti isaan guutanii si galee akka ajaa'ibaa jiruu bareedduu ittiin jiraatan. Ati abbaan ati abbaan dachiidhaa abbaa dachiiti keettu ati zabanyaa taate. Zabanyaa. Zabanyaa si godha. Li'annahu ati zabanyummaa irraa hin baatu. Maaliif beektaa? Li'annahu hariiroo Rabbii wajjin qabdu. Zabanyaati. Bikka deemtu zabanyaati. Biduuni shakkin. Si zabanyaa godhee warra biraa fidee warri biraa fooqii ijaaree warri biraa gartee ibaadaa godha Rabbii wajji hariiroo qaba miskiina gargaaran. Ati zabanyaadhaan siin jeboo qarshii 3, qarshii 4, qarshii 500, qarshii 300 faa si hisaaban. Sa'a 24 ulee qabattee dhaabbatta fooqii namaa jala. وهكذا هذا تسليط تسليط laala dhokkatti Rabbiin سبحانه وتعالى si xiqqeessu. Zabanyaan ni sosso'a, gabra achi dhaabbata. Salaata salaatuu hin danda'u, maarree hin danda'u. Paarkii eegaa si galee sheeka salaataaf gartee maarreedha. Boodee biichi. Deemachii deemi, waan nagayaa dalagi, salaati ibaadaa godhi. Akkami sa'a 24 bikka teessu gartee ka salaata Rabbiirraa ati gabra gabra namaati moo gabra Rabbiitati? أنت عبد الله، بالله عليك ifin xiqqeessin. أنت عبد الله، ati gabricha Rabbiiti. كن عبد الله لا تكن عبد العبد. Gabricha gabrichaan ta'in booti maal taate? Kami gabra namaa taataati? Yoo zabanyaa taate salaattee deebuu qabda. Akkas. وهكذا warra gartee akkana maarreen teenya, dachii teenya, biyya teenya jedhu indaallee zabanyaanu jaalattee jibbite. Maaliif akkasi beektaa? Siitu munkara gartee keeysi kee hama, keeysi kee bada. Si beeka Rabbi سبحانه وتعالى, nu beeka. Keeysi keenya wasakh, keeysi keenya hama. Tanaaf Rabbiin سبحانه وتعالى أبدا أبى الله gartee gaafa gartee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه dhukkubsatee, ergamaan Rabbii dhukkubsateeti, "مروا أبا بكر فليصل بالناس" je. Abu Bakara eeja salaata ummata naa salaatu, anna dhukkuba je Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Laal, angoo Abu Bakarii bakka taate garsiisu jira Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Kana duuba gartee Aishaan أم المؤمنين رضي الله عنها, "يا رسول الله, Abu Bakar akkana, abbaan kiyya gartee obsan qabu, ni booya, akkana, Umar Umaraa salaachisu." Aboo deemaa Abubakar eeja. Ammaas gartee akkana, أبى الله jeellaan, Rabbi illee ni dide, anillee dide, illaa Abubakar salaachisu malee. وهكذا abba, gaafa gartee ati tolte Rabbiin si tolcha. Keeysi keetii fi gubbaan kee haa wal fakkaatu. Obboleesso, gubbaan keenya bareedaa, keeysi keenya hamaa, wasakha. Sigalee xaarsi keessa kee. Keessa kee xaarsi, zabanyummaa irraa Rabbi si baasa. Zabanyummaa gartee waa takka. Akkana ummanni keenya maarreete, ummanni keenya bahara irra dhume, maarre ummata keenya salaataa, ummata keenya ibaadaa godhaa, Rabbii wajji walii galaa jee namni dubbatu maan jiru. Gisuma isaan bahara irra dhumanii fi gisee isaan gartee achiin Yamaniin gartee kaartoona diraagaa firra fe'anii deeman, qaaman meeqaama shan dura gartee dhiisaa diraaga kan liivii gartee dawwalanii gaafachuun turre. Ummanni keenya maatti qabdaniif, maatti qabdaniif, kaartoona diraagaa kana gartee dhiisaa odoo beekaniitiif fe'anii deeman, firra fe'atanii deeman. Haya, warra kanaa kana gizee gartee warra kana kophee afaan keessa wal kaayu kana gizee Suudii irra murteessitee, ilaal, iyyaalota akkanaa kana hidhaaniitee mana hidhaanayte, asii miiqaa gurraacha uffattanii akkana ummata keenya boo, ummata keetiin salaati jiin, biyya namaa odeeyte ibaadaa godhi jiin. Silaa ibaadaa godhanii wallaahi ni dhaman, wallaahi wabillaahi ni dhaman. Osoo salaata salaatanii, osoo gartee iimaanni irraa mul'ate, makluuqni Suudii mi'aayyoon Suudii, abbaan Suudii isaanii ni du'u. وهذا لا شك في ذلك. Shakkiin godhin, nama adaba qabu, nama naamusa qabu iniitu eenyuttu waraqaa malee ni deema. Eenyu ati kasi eegu? لا إله إلا الله si eega. Itti dalaynaare, wallaahi allaa jettu ni fudhannaare. Fasaada godha, zinaa godha, farshoo gartee maal godha, akkana wal cafaqaa. Warra akkanaa kana yoo hidhaan hidhanii mana hidhaa naqan, kana gabbahee duuba gartee akkana ummata keenya, ummata keenyaa sagalee ta'a. Eenyuuf sagalee ta'a? Sagalee musiibaan jara kanaa warra biraa, warra nagayaallee waliin hiiti jechuudha. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة jee Rabbi سبحانه وتعالى. Aboo, fitinaa gartee booda isin cufa waliin gartee daaraa isin gootu ofirraa eegaa. Isin warri ummata kana bira jiru itti iyyaa, adaba godhaa je'an. Yookaan itti fidaa gartee qabsiisa isaa basaa harkatee haa biyya darbanii kana baalagee. وهكذا akkas wanni biraan jirtu.